Ethiopia's wheat transformation journey, from the cradle of humanity to a breadbasket. Oomishaa fi oomishtummaa qamadii dabaluun oomishaan of danda'uuf kutannoon hojiitti seenuun mootummaan jijjiiramaa guutummaan guutuutti oomisha qamadii biyya alaarraa galchuu dhaabeera. Imalli kutannoon eegalame kunis Itoophiyaan oomisha qamadiin biyyoota Afrikaarraa tokkoffaa akka taatu ishee taasiseera. Oomisha qamadiin bu'aawwan argaman bu'uura taasifachuun fiilmiin ce'umsa qamadii Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuun taatota dhugaa fi kalaqamaniin ogeeyyii fiilmii Los Angeles hirmaachisuun hojjetame ifoomeera. Bifuma wal fakkaatuunis Instituutiin Tiraansformeeshinii Qonnaa Agriilearn kan jedhamu platformii dijitaalaa ifoomseera. Daayireektar Instituutii Tiraansformeeshinii Qonnaa Dr. Maandafroo Nugusee fiilmiin ce'umsa oomisha qamadii Itoophiyaa agarsiisu hojjetame ifoome kun imala Itoophiyaan qamadii bifa deeggarsaan biyya alaarraa argachuurraa baatee oomishaaf oomishtummaa qamadii guddisuun ammarra geesse kan agarsiisudha jedhaniiru. ወደ 7 ሚሊዮን የሚጠጋ በአሲዳማነት የተጠቃ መሬትን አክመን በላይም lafa asiidii miidhame hektaara miliyoona 7 siqu yaaluun gara oomishaatti deebisuu dandeenyee jirra. Oomisha qamadiin of danda'uuf filmaatilee adda addaa fayyadamuun ganna qofa osoo hin taane yeroo bonaa jallisiin oomishuun oomishtummaa dabaluu dandeenyee jirra. Oomisha qamadiin of danda'uu qabna jennee akkuma yaadne akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2023 oomisha qamadiin of dandeenyee jirra. Fiilmiin ce'umsaa oomisha qamadii kunis adeemsa oomishni qamadii biyya keenyaa sadarkaa amma irra jiru irra gahee kan mul'isudha. Platformii dijitaalaa haaraan Agriilearn jedhamu kun dargaggoota baadiyyaa fayyadamoo kan taasisu waan ta'eef Itoophiyaan oomishaaf oomishtummaa ishee guddisuu qofaa osoo hin taane sadarkaa addunyaatti dorgomtuu akka taatu ishee taasisa jechuun itti dabaluun kan dubbatan Dr. Maandafroo Nuguseeti. Agriilearn ማለት የዲጂታል ፕላትፎርም Agriilearn jechuun pilaatfoormii dijitaalaadha. Tiraansformeeshinii qonnaa kana yeroo hojjennu qonnaan bultoota ga'oomsuu fi gurmeessuun oomishaa fi oomishtummaa dabaluu irratti yeroo hojjennu qonna keenya ammayyeessuu fi dargaggoon baadiyyaa jiru ammoo qonnaan bulaa osoo hin taane gara magaalaatti galuu barbaada. Gara magaalaa osoo hin deemin bakkuma jiru taa'ee galii argachuu qabu hunda argachuun qonna akka biizinesaatti ilaalee akka irraa fayyadamuuf qotuu osoo hin taane Agriilearniin galteerraa eegalee waan hunda waan of keessaa qabuuf dargaggootaaf haala mijataa uumuuf kan uumamedha. Kunis oomisha beekumsaan dabalame oomishuun dargaggoonni dandeettii fi beekumsa qaban damicha irratti hirmaachuun dorgomaa akka taanu nu taasisa jechuudha. Instituutii Tiraansformeeshinii Qonnaatti Daayireektara Damee Sagantaa Adee kan ta'an obbo Haayilee Dheeressaa pilaatfoormiin haaraan Agriilearn jedhu kun yeroo jalqabaaf filmaatilee 5 dargaggoonni ittiin fayyadamoo ta'an kan of keessaa qabuu fi dargaggoonni teekinooloojiitti fayyadamuun oomishtummaa isaanii guddisuun akka of danda'anii fi gara biizinesiitti akka guddifatan kan dandeessisudha jedhaniiru. አሁን ላይ ለ5 ኮርስ ነው ፕላትፎርሙ የተዘጋጀው። ፕላትፎርሚን ዲጂታላ Agriilearn ammaaf koorsiiwwan 5 kan qophaa'edha. Tokkoffaa biqiltuu abukaadoo dhaabuun guddisuun gurguruun galii argachuu dargaggoota barbaadaniif kallattii kan kaa'u. Lammaffaan asheeta boqqolloo roobaa fi jallisiin lafa mootummaan kenneef irratti oomishuun gabaaf dhiheessuunis fayyadamoo akka ta'an kan taasisu. Sadaffaan sanyii qullubbii diimaa akkamiin oomishuu akka danda'an kan dandeessisu. Afraffaan lukkuu hanqaaquu buusan irratti bobba'uun hojjechuun bu'aa qabeessa ta'uu akkamiin akka danda'an kan dandeessisudha. Shanaffaan oomisha dammaa yoo ta'u dargaggoonni kanneen irratti hirmaachuun hojjechuu barbaadaniif carraa guddaa kan uumudha jechuudha.